Rasuula walalaa rahmataa fi nagaya Rabbiin irratti haa buusu. Rasuula Oromoon jaalatu. Rasuula qulqulluu Ahmad Muhammad nuura walalaa bareedaa nuura ifaa. Rasuula dubbii dubbii tolu. Rasuula soban beeyne. Rasuula xiqqaa guddaan salphifne kan amantiidhaan hunda kabaju abbaa tokkummaatii fi jaalalaa goota gootowwanii Rasuula al-Amiin. Rasuulli kalaamni isaa aakhiraa fi duniyaallee nama shafa'u. Rasuula Kiristoos shafa'u. Rasuula Muusee shafa'u. Rasuula Abrahaam shafa'u. Rasuula Aadam shafa'u. Warafa'na laka zikrak. Rasuula Rabbiin je'een qulqulluu. Ahamaduu. Habiibii keenya ka tehe kan duniyaan tunis maqaa isaatiin malee hin bareenne kan Oromummaan tunis isa malee hin tolle sallallahu alaihi wasallam naajiin arra numa nafiin iboo osuma rasuulli rabbii kadhata hurra dachii tana yaa rabbii kiyya ganna duutee lafa tana gubbaa waan habadu rasuula rabbii arrabsite jechuudha. Rasuulli rabbii faarfamaadha. Sallallahu alaihi wasallam diika rasuulaan waraabeessa guuguu hiji kanuura hin qabne ana seeyfii nabii siifiin himaa barcuma kiyya kabajamaarraa yaa ajooytuu dhaga gabbartuu footoo gabbartuu Yay! Yaa marfaa'iin! Yaa khuruuf! Yaa ilmoo zinaan dhalate nikaadhaan dhalattee ati nikaadhaan dhalattanii isin nikaa rasuulaatiin dhalattanii isin diqaala mee fuula isaanii ilaalaa fuula keenya ilaala fuulli isaanii kun Wallaahi waan gubate dibaa bineensa akka tokkooti fakkaatan ibidda azaabaa wamra'atuhu hammaalatal haxab Allahu akbar falillaahi alhamd Rasuula naman quuyne moo Rasuula kiristaanaaf kabajaa qabu moo Rasuula lakum diinukum waliya diin. Rasuula badiirraa nama dhorku. Wanni nu wajji sanyii himataa. Dhugaa rasuula rabbiitiin akkas jettu maaltu hafe? Waa takka nafne bara. Rasuula keenya qabrii keessatti itti garoorrisuu moo? Shishi. Deeme nurra. Sallallahu alaihi wasallam ya Mustafa al-Amin. Ya Sayyid al-Yasin. Ahmad Muhammad.